Waan si fayyadne sa'aatii meeqa isa dhageeffattu caalaa kana yoo dhageeffatte jireenya kee irratti qaawwa tokko waan duuchuuf dhageeffadhu si fayyada. Dandeettii kee isa dhoksaa jiru yoo fayyadamte ati isa yaaddu oli. Ati akka bifa Waaqayyootti uumamte. Nama addaa fi ajaa'ibaati. Namni akka kee pilaanetii kanarra hin jiru. Waaqayyo kaayyoo tokkoof si uume. Milkaa'inaaf gara lafa kanaa dhufte. Waaqayyo kennaa fi dandeettii kaayyoof abjuu kee galmaan ga'uuf si barbaachisu siif kenneera. Dandeettii daangaa hin qabne qabda. Yoo sammuu kee itti fayyadamte wanti ati galmaan ga'uuf hin dandeenye hin jiru. Ofitti amanuu qabda. Yoo ofitti hin amanne namni biraa si hin amanu. Sodaa kee mo'achuu qabda. Milkaa'inaaf gufuu guddaan sodaadha. Tarkaanfii fudhachuun qabda. Tarkaanfii fudhachuu qabda. Tarkaanfii yoo hin fudhanne kaayyoo kee galmaan ga'uu hin dandeessu. Jabaachuu qabda. Karaa irratti gufuu fi qormaanni ni jiraata. Garuu abjuu keetiif abdii kutachuu hin qabdu. Namoota gaarii ta'anii of marsuu qabda. Namoonni yeroo waliin dabarsitu ilaalcha fi ilaalcha jireenyaaf qabdu irratti dhiibbaa guddaa qabu. Dandeettii fi ogummaa kee guddisuu qabda. Dandeettii fi ogummaa kee hamma guddifteen milkaa'ina guddaa argatta. Kaayyoo yookaan galma kaa'uu qabda. Galmi jireenya kee kallattii fi kaka'umsa siif kenna. Qormaata fudhachuu obsuu qabda. Milkaa'inni qormaata fudhachuu gaafata. Naannoo mijataa keessan keessa ba'uu hin sodaatinaa. Gara kaayyoo keessanii ga'uuf. Dogongora kee irraa barachuu qabda. Namni hunduu ni dogongora. Wanti guddaan isaan irraa baranne gara fuulduraatti tarkaanfachuu isaaniiti. Galateeffachuu qabda. Jireenyi gammachuu fi jaalala qabu jiraachuuf galanni baay'ee barbaachisaadha. Isa siif godhameef, fayyaa siif laatameef, walumaa galatti bobbaatee galuu keetiif, baatee deebi'uu keetiif. Hunduma isaatiif galateeffachuu qabda. Waan guddaa kenni, waan qabdu kenni. Kaayyoon jireenya kee galmaan ga'uuf yookaan galma ga'uuf karaan hundarra gaariin namoota biroo gargaarudha. Boru guyyaa biraatii nama kaayyoo ta'e. YouTube kana like, subscribe gochuun dagatina. Yeroo gaarii.